obboleettii fi tiifuu bootaan kannan abbaa ilmaan shanii ala baaftee baar Sufiyaan takkaa ka ilmaan saarraa ala bu'in kunoo torbaan lamaaf deema ala biyee ala jira jaartiin isaa garaa qabdii garaan guutuudha dhalaa jala goree jechuudha isin garaa gorannaan mana dhiisee isii jala biyee intalli sana akkasiin manaa baaftee eega manaa baaftee qaam mana si ilaaluu naan jee duniyaa bira dhaqi naan jee jettee ani quban qabu kunoo fiidiyoo si martee gadhiiftee jedhanii takkanaati akkasitti السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هردفتوتا في خبجمتوتا دنياتو جرتو الحمد لله نجان قبا نجانا قبدني من خيسانو ججباتني ورن بي خيسرتني في ورن بي لايتني سنجان سني قبا سن نجانا قبدني الر دنياتو فمالي فكرتي كاميرا رتي أسباتي تشون كيساني سنولمو الر وانا جايبة قد جايبة تكون قبدي isiniif dhiyaadhee dhufe gatti kun kamaalii jechuun keessan oolamu wallahi egaa dubbiin ta'uma baartuu fi fatiyaatu birraa kaate micoon beetan gaa tiyyaa micoo haadha gaana illee tuubta jaansan garteemi isiisani illee tuubsanii jir dhalaan mana dhuftee lubbuu naafitu jirti tokkoffaa irratti fatiyaatu duniyaatu miciyyoo tarasiin mana keetitti awwaalee askanniinaan jette agartana akkaan itti ka'ee arrabsee mana khiyyaana irraa deemjeeni firra aariyees agartan an dhalaa jaarsa namaa jaalattu hin fadhu namni jaarsa fatiyaa jaalate jaarsa khiyyaana na jalatti hin dhiisuu jeetiin an tumee naaf micoon takkatti ol taanee arrabsee lola jabaan mana khiyyarraa baasee odoo dhalaa wajjin dhalannee naan jettu firraa baasee innoo dhalaa wajjin hin dhaladhe isiillee tuquu hin barbaanne tuquullee hin barbaanne laakiin bikka abbaa ilmaan shanii ala baasetti waatu asiikee obboleettii fiituu bikka san jiru obboleettii fi tiifuu bootaan kannan abbaa ilmaan shanii ala baaftee baar Sufiyaan takkaa ka ilmaan saarraa ala bu'in kunoo torbaan lamaaf deema ala biyee ala jira jaartiin isaa garaa qabdii garaan guutuudha dhalaa jala goree jechuudha isin garaa gorannaan mana dhiisee isii jala biyee intalli sana akkasiin manaa baaftee eega manaa baaftee qaam mana si ilaaluu naan jee duniyaa bira dhaqi naan jee jettee ani quban qabu kunoo fiidiyoo si martee gadhiiftee jedhanii takkanaati akkasitti firraa baasee mana khiyyaa ari'ee sanumaafuu quban qabu ani si akka mana khiyyaa dhuftullee fadhu firraa illee ari'eetiin jira baarillee ammoo dhugumaan yoo haadha manaa haadha ilmaan shanii dhiisee jaartii garaa qabdu dhiisee ililli irratti illi fatiyaa irra fuudhuu deeme isaafillee jazaa rabbii haa kafaluufi waan hin juun hin qabu ani laakiin dhuguma dhiirti shari'aan afur hayyamteef akkatti hayyamteef qabdi. hayyamtuuf illee akkatti hayyamteef qabdi mush jaartii garaa qabdu darbanii dhalaa akkanuma deddeemtu jala deemuu miti inni sana nama kabajaa qabuuf isa teenya nama miskiina amma dura jaartii anammaa keekitti isinuma na aarsitti fatiyaan na aarsi laata amma duraa sana hayyamuufi baatte arraas fuudhee isin nafuu isaa isin dhalaa hundoon fidadhees harka nan darbituu niin fuudhaa jechuun fuudhee itti fidee tana gaa tunii ta duraa san takkaa miti tana ariinaan waliinis jala bee kunoo guyyaa 15 guutuu makiinaa keessa bulaa ala bulaa bikka kana bulaa namni beeku hin jiru tiyyaa wajji jiraatanii egaan asiisis firraa baase wajjin jiraatanii wajjin jiraanne hin beekne takkanaati yaa daawwattoota kiyya arra wallaa waan ajaa'ibaa kana nagaddisee fatiyaan dheengatti ragaaftee duniyaa micoontu mana kee teessee akkaminna arrabsitii naan jette fatiyaa tiyya mana kee hin jirtu miciyyooni ani akkas teessee si arrabsitullee hin fadhu ani baaseetiin firraa odoon hin quban qabne mana kiyya diiwaana seentee fiidiyoo martee gadhiiste fiidiyoo san gizeen qilleensa irratti argu ati kam waan akkanaa daleeti jeetiin firraa baasee ari'ee jeeni fatiyaas keessatti itti himeetiin jira fatiyaan laakiin akka dhalaa takkaatti nama miskiinaasi nama kabajaa qabuusi silaa dhalaa biraa taate mana keettee seen arrabsiteetti harkaanuu irraan ooltu dhalaan biraa micoon tun geeleeteeti siin gorsu jiraan an jetti ani gorsutti isin jiru akka nama takkaa firraa baaseetiin jira jechuudha. Fatiyaan akkasii afaan tolaatiin nagaafattee khalaas eegas biraan jiraanne duraan duniyaa mana keetitti akkamitti isin arrabsiteetti hin arrabsutti ani quban qabu akka isin si arrabsitu quban qabu jennaan fatiyaan akkasii khalaas wanni hin godhu hin jirtu jettee qottee jechuudha. Lammaffaadha. Tuni fatiyaadha yaada fatiyaatiin isin ibse dachaastuuf janii mucaa isiin amma dura wajjin haflaa godhattee qalabatitti kaayatee jira dachaastuuf janiini innis ijoollee yuutubaraati mucaan sana haflaallee hojii godhatee isii jaalatee
nutilleen jaalannee fi kaanee anumata tokko faarratti hablaa sanuu akka wajji godhan goote hablaa san bira dhaabbadhee hablaa goonee fi hamartiitti kaayate fuudhuu bichaaf hafe qaadhimaa isaa quba qabnaa jechuudha. Gaanii beektan namni biyya namaa keessa jiru kana amma inni miskiina ani miskiinummaatti yaamna dhiiftee baar tujjaarummaa jala deemtee jee ani isaas inumaa na aarseetiin maaliin jeembo dhiiraa miti ati dhiirummaa ta'e akkamitti si dardaraa si dhiiste abbaa ilmaan shaniirra jala deemtee jetti wallollee jechuudha. Isaas as dhufteeti naan rabsitii naan jee lammaffaarra dachaa siin na dhufe as dhuftee naan rabsii yanii akkamitti mijiyoota akka naan rabsitu na dhiifta awoo obboleessa kiyya sin arrabsine ani quban qabu zaa isiin si arrabsitus maal sirraa dhabdeetiin si dhiiftee si dardaraa abbaa ilmaan shanii jala deemtii jeetiin innummaan na aarseetti ka'e dhiirummaatee sirraa dhabdee akkamittiin qaanfattu dhalaan si dhiifteeti abbaa ilmaan shanii jala deemti jennuu namnummaa warrummaan qilleensarra jiru kun si jajaanutilleen si ajaa'ibneeti jeetiin itti keenatti aaree mana kiyyarraa biyyee kotee jechuudha dachaas xoobiin. Sadaffaa irratti eenyuun na dhufe obboleettii baartuubii dhufe hayi duniyaatu bultii obboleessa kiyyaa siitu diigee naan jette bultii obboleessa sii taniin diigee siin qabuun an foola daawwattootaa dura taayitiin haasa'u jira ammaas waan dhugaa waan kijiban ta'e waan dhugaa haasa'u jira daawwattoonni kiyyaas haana harkanii haana beekanii akkaana namummoo michiyoo tana irri quban qabne akkaan mana kiyya kanarraa ari'e isin hundinuu akka dhageessanii na biraas hin jirtu eegaa na reekunoo sanboodoo mana kana deebitee ganaa bikkaan hin jirtu hin deebtu gaasii deebitee fiidiyoo maruu dhiisi. Bultii obboleessa kiyyaa sii diigee naan jette duniyaa sii diigee obboleessa kiyyaa akkamitti as teessee hanqa baar keenya hundi namni arrabsee baar keenya namni hundi arrabsee maal godhu akkamitti dhiifta an baar isaanii arrabsu jiru isin agarre namni baarna biratti arrabsee isin jiru isii ta'uma nyaara yaaddattee baarni hin jaaladhaa isa malee jaagurran qabu jettu malee nama baartuu jiru hin dhageenye obboleettiiti yaani quban qabu. An akka isin arrabsitees quban qabu intalataan anis wal isii wajjiniin isinitti duulutti hin jiru anammoo kara fatiyaatiin jira ani quban qabu jeeni fatiyaa obboleettiin baartuu bisan qana haalloltee asii kutte gaayii mana kiyya dhufte namni mana namaa dhufe kabaja qabajeetumaan isii tanaas kabajeetuma afaan tolaa deebisee fi gaggeessee jechuudha. Sadaffaa irratti balloo shawii naa dhufe balloo shawii beektan balloo shawii duni akkami waan akkanaa daleeydaa. Naan jee balloo maaliin dalage hayi akkamitti lillii asii galfattee hanqaa fatee arrabsitu itti dhiifta baariis quba qaba bikka jiru naan jee an baar bikka jirus quban qabu giseen itti walees telefoona kiyyana jalaan kaasu qubaas hin qabu quba qabdaa janiituma kanatti dhiiga qomaanaa xaleessu jiran malee waa takka irraa quban qabu walaa baar bikka jiru quban qabu ilillii mana kiyya dhufte akka dhalaa nagaa dhufte ari'ee firraa isiisillee bikka kana jirti quban qabu balloo quban qabu. Intala tana quban qabu rabbii jiina dhiisi jeen rabbiin karadhee isaas narraa akkasitti asii deeme. Nama sadii tokkoffaa irratti fatee haadhaan siin jee. Lammaffaa irratti obboleettii baartuu. Sadaffaa irratti balloo shaw. Dachaasilleen akkasumatti kasilaakaa qaadii majee amartiitti kaayatisan isaan kun afran namuu ajandaa dubbii adda addaa jechuudha waan adda addaa. Qabataniituma isii dhoysee askanii mana keessa iseen noorobsu jirti isii dhoysee askanii mana kiyya jirtu manni kiyya kana manni duniyaatuuf kana manni kaan ammoo kuni mana diiwaana as keessa jirtu kuyya sanuu dhoysaan seentee maratte malee fiidiyoo ani silaa ittiin dhiisu silaan bira jiraadde takkanaati ani illee irraa quban qabu kalee immoo dhalaan nam sadii nan wal taatee dhufte tokkoffaa irratti amitiyoo san takka harkeen beeku anaantuuf janiini ayyaantuuf an takkanii hun beeku yuutubara takkaan hin arginiiru. Asin mana kiyyatti hanqanatti utaalanii askanii sii dhoysee askanii mana kana teessee nu arrabsu jirti jenni. Abbaa fedheewu hin beekuu ni neerumaa baarni neerumaa fatii umasanuu hin beekuuttee fatii arrabsu jirti jenni askanii ani fatii arraba isii hin fadhu. An fatii akka nam tokko niin jaaladhaa niin kabajaa dhalaa isii xuuxuu niin wajjiniin deeggara malee fatii irratti akka itti tumsan hin ju'an. Hayi usmee. Khaleen madalaan dhufteet intala as kannettee afaan tottolaati nagaafatee mana kiyyannatti utaalte. Anaan tuub jaan hin beeku sanis ayyaan tuub ni beektan isinooyi natti utaalanii as kan intal sii dhoysee kan mana keetes kan duniyaa dhoysee jaan ani dhoysin obboleeyyan kiyya ani sii tana irraa quba hin qabu rabbii jaati hanqa namni nama kabaju takka isin kabajeetiin jira mana kiyya jirtanii if kabajaa jee karadhee dadhabee laa sumaa dhoysee. Sumaa dhoyseeti kanatti harakaata goota ati ulee feetaa'u ati si cafeeynaa'u gizee si cafeeynee
sicafeenne dhuguma sani sicafeenne atoo bikka jirtu isii san as kan ni taanaan jan mee maal irraa hin dhoysan maal irraa hin dhoysan maal kiyyaa hin dhoysan anta tumtee fuula keessan duratti barbaree fuulatti isii gootee barbaree naaf miciyoon geelee diyyaa takka itti ol taanee mixmixaa dhuubbannee kaan saa keessa dhuubbannee kaan saana irratti bishaan injifannee mixmixaa fuula sii duratti haay godhee odoo obboleettii dhalaati wajjin dhalannee naan janii obboleettii dhalaati wajjin hin dhaladhee laakiin ammoo harkaa isin danda'an dhalaa baalagee hin fadhuu jee mana kiyya kanarraa tumee aree jechuudha. Duuniyaa san tuminsaa mitii naan janii bara. Tuminsaa mitii san harkarra qaqqabdee maaliifi nuuni eegini duba gaa ilmoo namaa akka namni tokko ilaalle intala namaati isinis namarraa dhalatte. Bineensan jaalanne dhiira jaalatte nama jaalatte jeetiin mana kiyyatti dhalaatti hameen qalubbuu baasan eega. Namni obboleettii wajjin dhalatin hin jiru akka hanqalubbuu isii baasanii eegaan. Hanqalubbuu isii baasaniis eeguun jiru mana kiyyarra hanqaayyaalii godhutti itti saniis tumee yoo isiin ifa agartu taate mana kiyyarraa ofirraa baasee ganaan tal mana kiyyatti hin dhiyaatin barbaada kan hin qabuun geelummaan tiyaaftee isaanirraa haftu dhaabbadhu baar jalaa jeeni na diddeemi narraa deema jee ofirraa baasee akka namta kaa tumee mixmixaatti dibnee baase namni jaarsa kiyyarraayis booda quufa hin qabdu jee baaseen na saddaqutti hin jirtan. Warreen ammoo warreen koomantiin kan nu jirtan isiniin arkaa wallahi galatoomaa koomantiin ta'isaniillee maashaallah bareeduudhaan na bira hin jirtu ililliin na bira hin jirtu ganaa mana kiyyattis akka dhiyaattu hin fadhu na birallee dhufuu siillee hin fadhu firra areetiin jira warreen duniyaatu bira ililliin jirti jettan ililliin na bira hin jirtu walaa daawwattoota kiyyattillee wallee warra dhalaa na bira dhuftee ililliin si bira jirti naan jettanillee ililliin na bira hin jirtu daawwattoota kiyya dhiifamaa wajjiin an firaareetiin jira warreen isii sibira barbaannaa sibira jirti jettanillee ililliin na bira hin jirtu firaareetiin jira isin hunda hanqa guyya sana seentee filaakiin hanquban qabu seentee viidiyoo maratteef dhiifamaan isin gaafadha dhiifama an akka fatiyaa irratti ililliin baar jalaabachiiftee wanti gootu aniti kara san deeggaraan jiruan an fatiyaa akka ajaa'ibaatti hin jaaladha nama kabajaa qabu sanumaafuu takkanaatiin sin jaamee hanqaa video biraa qabannee isinii dhufnu waan jirgaanii jirti hin jirtu hin agarre laakiin video biraa qabannee isinii dhufnu assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh sin jaa bye bye daawwattoota kiyyaa isinittillee dheereesseetiin jira dhiifamaa laakiin wahumaa keessa kiyya kanaan jiru gana aarsanii hedduun aarsanii tumaan firraa gizee dhalaan eessa keessa janii uleedhaaf nu dhuman aareetumaan firraa waa'ee waan kana hundaase sanumaafuu dhiifamaan isin gaafadha.